fayyadamuu mara dargaggootaa mirkaneessuun guddina biyyaa saffisiisuu keessatti gahee olaanaa qaba. Bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti piroojektoonni garaagaraa dargaggoota fayyadamuu taasisan xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuutu himame. Dargaggoonni kutaa magaalaa Dukamitti waldaa tokkummaa Odaa Nabee warshaa zayitaa irratti gurmaa'an dhaabbilee barnootaa garaagaraa irraa eebbifamuun warshaa zayitaa irratti bobba'uuf bulchiinsi magaalaa Bishooftuu deeggarsa taasisaa jiruun maashineroota warshichaaf barbaachisan guuttachuu dubbatu. Miseensonni waldichaa dargaggoo dhaabaa Muusisaa fi Daraaraa Taaddasaan. Maallaqa walitti kuufanneetu baankii siinqeerraa qarshii walitti qabannee baankii misoomaa Itoophiyaa irraa baankii liiziidhaan maashina birrii miiliyoona 36 biyya alaarraa fichisiisne. Amma mootummaan mana isin argitan kana jechuudha. Yeroo jalqabaa fi miiliyoona 6 manni maashiniin keessa dhaabatu ijaarame. Ittaansee maashiniin as keessa hin agartu jechuudha. Maashiniin immoo karuma baankii misoomaatiin jechuudha. Liiziidhaan waan bitamee fi maashiniin dhaabate jira jechuudha. Bulchiinsi magaalaa proposal galchinee yaada keenya jalqabaa hamma dhumaatiitti nu fudhachuudhaan nu keessummeessuudhaan ilaaluudhaan itti amanuudhaan isaanillee nu gargaaranii naannoo birrii miiliyoona 45 ol nurratti investi godhaniitu sadarkaa kanarra geenyee jirra. Yeroo warshichi guutummaan guutuutti hojii eegaluttis jiruuf jireenya isaanii fooyyessuun cinatti fedhiif dhiyeessii wal simsiisanii gatii madaalawwan gabaaf dhiyeessuun gabaa tasgabbeessuu keessatti gahee isaanii akka baatanis himani. Gabaanii zayitaa jechuudha. Zayita nyaataa baay'ee ol ka'aadha. Akkasumas immoo biyya alaatii gatii kostiidhaan doolaara jijjiirreetti biyya keessa galaa jira. Innumti kunillee tasgabbeessuu hin dandeenye hanga danda'amu jechuudha. Zayitii qulqulluu ta'e kan ijoollee isaan barsiifataniin hojjetame haala salphaatiin naqee isaaniitti akka argatan taasisa. Markaatoodha kan hin bitanii jechuudha zayitii keenya hawaasa naannoo kanaa. Lammaffaa gatii madaalawaadhaan gatii irratti faddaalaa fi daldalaan dabalee fideetti dubartoota hin taane gatii madaalawaa asii ittiin bahuun argatu jechuudha. Dargaggeessi humna jijjiiramaati jechuun qofti gahaa akka hin taane beeknee hojjennee jiruuf jireenya keenya jijjiiruun miira rakkoo hawaasaa furuu qabna jedhuun ijaaramnee gara hojiitti seenne irra kan jedhu hojii gaggeessaa waldichaa dargaggoo Taarikuu Abarraati. Warshaa kana yookiin immoo yaada kana akka fennuuf sababa kan nuti hin guddaan ka'a dargaggeessi rakkoo hawaasa biyyasaa furuun dirqama isaa ta'a. Soo dargaggeessi immoo rakkoo hawaasaa furuuf walitti dhufne rakkoo hawaasaa furuu qabnaa akkamitti furuu qabnaa maaliif furuu qabnaan kan jedhu sanaan warshaa kana kan dhaabuuf kan nu kakaase jechuudha. Investoroota biyya alaatii dhufan qofa eeguun jijjiiramuu akka hin dandeenye beekne nutis biyya keenya keessatti jijjiirama fiduu akka dandeenyu amanne hojjechaa jirraa jedha dargaggoo Taarikuu Abarraan. Ijoolleen keenya baay'een isaanii warshaa shaayinaa keessa hojjechaa jiru. Warshaalee garaagaraa keessa hojjechaa jiru. Walitti dhufanii keenya kana gurmaa'anii warshaa dhaabuu ni danda'u. Cimsa teekinooloojii raggaayisuu ni dandeenya. Yoo danda'ame akka biyya keenyaatti osoo dandeenye ta'e kiloozidi siisteema osoo fayyadamne nuti tolu. Ispeeshaalii lookaal investorii baay'isuu irratti. Dhaabbilee biyya alaa gaafa rakkoon uumamu biyya keessatti rakkoo siyaasaa ta'u rakkoo hawaasa dinagdee haa ta'u gaafa uumamu galla keessaniiti kan deeman. Nu wajjin rakkoo sana dhandhamachuu irratti dhimma isaanii hin qaban. Garuu nuti investora biyya keessaa gaafa taanu rakkoon hawaasa keenyaa rakkoo keenya. Rakkoon biyya keenyaa rakkoo keenya. Mootummaan kanarra xiyyeeffate hojjechuu sarara jira. Rakkoo gama dargaggoota waldaan ijaaramuun warshaa zayitaa irratti bobba'an kanneen duraa duubaan deebisaa piroojekticha bara baajataa kanatti hojiitti galchuuf qindoominaan hojjetamaa jira kan jedhan bulchaa kutaa magaalaa Dukam obbo Awwalasanii. Abbaa qabeenya kan ofii horachuun ammoo sirna tokko baay'ee murteessaadha. Sirraa kaanee rakkoolee achi jiran keessaa tokko lama jennee adda baasnee jirra. Kamtu dursa deebi'uu qaba? Kamtu piroojektii kana guutuu godha kan jedhu adda baafannee dursuu kan qabnu dursinee hojjetaa jira. Bulchiinsi magaalaa Bishooftuu dargaggootaaf carraa hojii uumuun cinatti indaastiriiwwan magaalicha keessatti hojiirra jiran dargaggoota magaalichaaf carraa hojii kan uumaa jiran ta'uu kaasuun dargaggoota carraan hojii uumameefis deeggarsa barbaachisaa kennaa jira jedhan itti aanan kantiibaa magaalaa Bishooftuu obbo Gazzaany Dajanee. Waldaa zayitiidhaan wal qabatee kan jiru kaayyoonsaa mul'anni gama sanaan jiru baay'ee mul'ata sirriidha. Dargaggoota yuunivarsiitiidhaa ba'an nama 50 olii kan gurmaa'e. Bulchiinsi magaalaa hiixatee deeggarsa baay'ee olaanaa ta'e godhee jira innee fudhachuu hin dandeenye. Bara kana keessa qofa piroojektiidhaan sheediiwwan baay'ee gurguddaan sun kan ijaarame birrii miliyoona 37 olii waldaa tokkoof. Waldaa tokkoof miliyoona 37 gaafa qabdu dargaggeessi magaalaa Bishooftuu keessatti carraan hojii uumamuufii qabu bara kana keessa qofa dargaggoota 50 olii.